Fi kiyyaaf maal ta'a duuba isa akkas godhee fi kiyyaaf akkam ta'a? Dubartii meeqaatu laal ammaan sana bara tanummaan ilmaan waliin dhalan akkamiin irra deemee dhalaa biraa laallata jettee hoggaa dhufee intala haaree tana bira dhufe huma takka faayidaan qabu jaartii wajjin fayyadamuu hin danda'u yoo isii bira dhaqe nagaya qaba. Eh? Waa meeqa bar warumaa meeqa addunyaa kanarra jira. Akkasuma ta'ee haadha sabboontu isin akkamitti isin wallahi isinitti aaree yoon hedduu takka bakka tana isinitti aare. An dhugaa An kanatti akkamitti aare. abdirraa na shakkitan. An Yoo dhugaa feetan sin dhagaa dubbadha. yoo feetan bishaan kana sheekuma waan arge hin dalayne ka rabbii ifiitti amanee hayaata rabbii ifiitiif taa'ee qara'u bira dhaqeen. Yoo feetan dhugee ija teessan duratti dhugee isin argisiisa. Garaa qabaammi aniin tun yoo zaalikaan siirii abditti gooti bakka sheeka bidhaa dhayxe ta rabbiin kun kaalamaa kun na arga Zaalika bismillah. hinaaffaanillee waa hunda waan nan jeen. An dhagaa kunoo laal bismillahi jedhee dhuge. Yaa Rabbi. Tawakkalta alallahi rabbiin kee wanta kana godhu Yaa qur'aana Rabbi rabbiiti fi. Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Kabajamtoota fi hordoftoota keenya jirra jirtuu jajjabaattan isinin jedha waan haaraa wayii qabadhee isin dhufe wanni haarofni sun maal zaalikaa yoo naan jettan akkuma argaa jirtan fiidiyoo kalee isin gadhiise tokko argitanii jirtan jedhee yaada namni hedduun koomantii jalatti abdii mana sheekaa geessi quraana qaraasisiifi naan jettanii qaraasiseefii jiraa hii bishaan zanzamaati fi dahoma wahii naa kennanii sanillee na didee akka waan beekee na didee kunoo kalee as inumaa dhugaa dubbachuuf taanaan kabajamtoota furduftoota keenya wanta kanarraa fayyadamuu dide gahaa nyaata nyaata shakkee narraa fudhachuu didee ammoo tinoo haadha sabboontuu asitee tana dawwalee waamee haadha sabboontuu waan akkanaa kana keessa abdiin hedduu dhukkubaa qoricha kana qabadhaa mana keessanii xeeteetti waan shakkeef mana keessanitti itti naa fayyadamsiisaa mana keessanitti bishaaniin haa dhuguu ka zanzamaa fi quraan itti naa qaraan sanillee achitti haa dhugu achi kennaa fedhaani ka shaayiidhaan obaas naan jedhanillee achuma kennaa fedhee haadha sabboontuu dawwalee waamee jira kabajamtoota furdurtoota ki yoo haati sabboontuu ishina jette qoricha kan itti kennu hedaa gafi dhuma fiidiyoo kiyyaa na hordofaa isiniin jedha. Seenaadha sabboontuu. Seeni akkam zaalika? Nagaa. Fayyaadha maali khayruma? Ee khayruma. Ee Nagauma. Maal? Haa kotta. Da'uu geesse? Ganaadha abboon geenne. Haga sila ganaadha. Ani dhiiroo da'uu geesse jeetiin bar. Waanan Nama dada. nama da'ullee yoo mustayfumatti hin si fiige malee ogeettii ni sodaadha nama da'u kana jedhan. Maa manatti nama wanni jechuun Waluma beektani. walumaan hin ciminfadheetumaan nama dhalu sani banaa tokko. Numaan ciminfadha. Ganaadha inshaallah. Gaafas illee sinuma waama. Inshaallah. Maa turtarree seessi waame? Way konkolaataan karaa wayi zaamaadha isa akkana wal qabee xiqqoo deemu numa dhaabbata xiqqoo deemu numa irraa gabbuu lubbuu miila miilaan fiiginaan jettee hoo. Zaama jira jechuudha. Zaamaa jira Allahu akbar. Laa ilaaha illallah. Nagaa qabdan isin. Nagaa qabna galata rabbii. Ati akkam Jirtanii da'iifummarra. jajjaba. Homaan jedhu kunoo nu taala. Haay jajjaba. Sirraa utaalame. Jajjaba. Jajjaba akkas. Abdii yoo maali jira? Abdii maal argayyuu miti buna isinii danfisume Laala. haja jajjabaaf si waamelle. Buna waan tana afaan irraa fudhadhee an dhiiroo gaa cimamuu dhiiroo dhalaa dhiyaattee wayi dharra jirti jee makiina irraa gabbii miilaan deemna gootee ilma. Makiina xiit xiit xiit. Haja man si waametu ciniisuu san kaddaran caala. Ciniinsuu daran waan caalaa hin jirtu. Ifa jirti wallaadha sabbattu oddoo teenna tana moo oddoo teenna tanaan dhabamtu. Ciniinsuu daran hadhaa shakarmooytiiti ciniinmuuni garuu rabbiin dhagaa gaaraa keessiif haa godhu. Amiin amiin. Waan cimamuu san caala hin jirtu bar namni qabrii gubbarra geetuma rabbiin nama deebisa gaa alhamdulillah. Wallaahi abbaa rabbi laaffiseef Rabbi malee. laaffiseef yeroo immoo dhalanii hoggaa dhalanii ilmoo saniif duratti argan laalaa san guutuu dagatanii tuuta biraatuu dabaluu fedhanii. Ee wallahi nama jalaa dhoysa Rabbiin rabbiin nama kun jalaa jedhan. dhoysa jedhani. Alhamdulillah eegoon fayyaa taateen saniif irra. Fayyaadha wallahi haja wayiitiif si waame haja jajjaba. Haja jajjabaadha sabboontuu kalerraa sisinuma barbaadaa bes natti hin tolle anillee gadi hin teenne. Khayrumaa. Abdiidha wal fixu jirra. Maaliif wal fixxan gaa? Keenoo achi siqaasii wal fixiitiin. Ayi. Si barenne. Natumaa yabdiin kun waan akkana jirtu osoo argitanii. Allah Allah ta abdii moo? Ta abdii baraanuma teessichi haanuma teessu jedhanii hojii isaa yoo walumarra kaanii itti dhiisanichi daawwatan malee beektaa? Waan baay'ee takka ulfaataati. Akkamitti dhiisan duubaadha sabboonta waliin mana gala. Sikkee Akkamitti akkana dhiisan? jirtanattu mallee. Hayi ka'ee tumaanuu tama addaatiyyuu amma fa'a dargaggoome tumaan irree baase tama addaa tanaayyuu laala akkana ofirraa nama darbuun isaa. Ati nagaa Karoora isaa isaa kam addaati. Inni meeshaa haaraa argate beektee amma tammoofa'iin tasissinniidhaatu duraa mul'ata beektaa? Durba haarawaa argatee Auzubillah, miqaanqee argatee ta dingilii qabdaadha sabboontu. Arrabbiin dhiira tana maaluma godheen jee bar tanuma hunoo eeguma dhalaadhaa duubaa eegu asii gororeetuma. Ta isaa addumaayyuu ta isaa dhiira guutuu dachii tanarra jirtu kan daran caalti. Dhalaa arginaan laa ilaalalla. Akkasii haadha sabboontuu waan si waameef isinitti himaa maaliif na waamte hoo zaalii kanaan jettan namni hedduun fayyaallee hin qabuma jedhanii naddawwalan jechuun namni naddawwalu baay'ee jira abdiin kun fayyaa hin qabu mana sheekaa geessii quraana qaraasii fi zaalii kanaan jedhan haadha sabboontuu maaliif sababaan kun yoo naan jettan intala takka duuka deema. Abdiin jechuun intala takka duuka deema mana kanatti fedhu sin galaa fedhu hin galuu yoo an uffata qayyaradhu jedhuun hin qayyaratu hin lolaa na tumaaf deema natti huujjaha namni fayyaa hin qabu abdiin nama waatti godhee qoricha fuudhiif naan jedhanii qoricha kashaayin obaasanillee fuudhee fi qur'aana fi zanzama hoyiillee itti naa qara'anii naa kenna isheen bishaaniin naqanii Yaa zaalika maal? Fuudhee dhufe. Haya. Dhaggeessu fuudhee Ati dhufennaan. ifiifuu hidhaa rabbiin jirta. Bakka waa waliin nannaqanii fi waan waan ni godhan san maaltu siin ga'ee fiifuu nagaan dhayeetu hin jettu. Waliin nannaqanii kamaadha sabboontu. Ee balaan buutee namnummaan nagayaatu hin jiru. Nannaqa akkasiitiin dera. Eh. Wallaahi haadha sabboontu qur'aana rabbi dhagaa. Nannaqa akkasiitiin miti. Qur'aana rabbiitiif bishaan zanzamaa qaama danda'u haa dhiqatu nama waatti godheete qaama danda'u haa dhiqatu fedhu haa dhugu bishaan kana obaas naan jedhan. Fayyaa hin qabu. Haadha sabboon turee duraan haga wal fuune nagaan jira. Haga intalli badii dhufte tun natti qayyarame. Nama waatti godhame duub namni hedduullee nan irra hin beeku abdii fayyaa hin qabu yaalii naan jedhan qoricha dhaqee fuudhee fi mikalee as mana kana waan takka hin fayyadamu. Warri akka Homa gosa takka hin nyaadhu. Abdii nurra beekani. Hin beekan. Hin beekan. Eewwaa. Eh? Abdiin laal yoo ammaan tana dhalaan ta duraa jiru miti haara inni dhufte takkaan argin dhufte. Eewwaa. Lafa tanarra osoo sharroqu dachi tana waliin gaha. Intaluma san bira eessaaniin argadhee itti haasawa. Odoo lafa tanarra sharroqu odoo lafa tanarra sharroqu saruma akkana foon dura qaban godhe. Abdii amala isaa. Amma san caaliraadha sabboontu na waliin hin haasa'u. Akka ili namumaayyuu nan se'u akkam godhe shi duuba haadha sabboontu. Akka intaloo sun Ati dhufte waan- intaloo duuka badi. Huccuu ofirraa hin qayyaru. Nyaatu yoo an amma zamoon kana duraan hin nyaatu yunaakin jedhaani hagan qoricha kana fuudhee mana kaaye. Nyaata bishaan Aayilaandii guddaa dhuga jedhe. Ka aayilaandii guddaa sanillee itti naqeefi jira. Sanillee hin dhugu jedhe amma waan takka hin fayyadamu. Quufee dhufe. Bakka dalagaatii nyaadhee dhufe naan jedha kuno. Jaalala- Har'aa har'aadha sabboontuu. Mee maal Jaalalaa jettanii? jira kan namni jaalaltutti jirtu hin beeku. Jaalalatti itti raashii akkamii yaala duubaan akkam godhe na qayyarame an akkana jira. Akkam godhe ishee haadha Dhaggeeffadhu. sabboontuu. Nama rabbi rabbiiseet irra aana moo nama dawaa sheekaatiif maaree jeet irra aanaa miti. Ati amma Rabbi irratti illee dhiisi haadha sabboontu an akkana jira ona kana keessatti yoo inni na qarqaarin akkam ta'a. Amma wanni ani isin waameef wanni isin na gootan haadha sabboontu maal jedha. Nama ofittu nama qarqaara beeytanii nama ofiittu nama qarqaara. Dhugaadha sana sinin qarqaara. Kanaafuu bishaanii fi qoricha harkaa qabu kanallee fuudhaa shaayiin daffisaa mana keessanii galaanii naa obaasaa ka zanzamaa kanallee mana keessanii qicaa fi naa obaasaa yoo fedhe haa dhiqatu yoo isinii jedhe yoo dhiqatuu dideyyuu garamatti gadaa dhugu birciqqootti qicaa Zaalika. kennaa fi mana keessanii shakkuu haadha Tole sabboontu. tole tole mana keenyallee hin shakku. Eewwa. Yoo ka dhufu ta'ellee ni dhufa garuu akka dursanii. Hin dhufa isin dawwaltanii akka waamnan dur- hin dhufa haadha Akka sabboontu. dursanii miti beektaa. Anamma kanin ani itti amanu. Dawaan kun gartee dawaa sheeka quraana beeku sanii moo dawaa sheeka siiriiti yoo ka ta'e sheeka bira waliin dhayneeti dawaa san mirkaneeffadhee yoo dawuma sheekticha nama wal'aanu ka nama waa nama godhee beeku ka beeku rabbii tokkicha san ta'e waliin dhayneeti fuuna. Ka ati ammoo natti kannitu kun ati hinaaffaan si jira. Takkaa gurbaa kana laamsheessitee akka inni dhalatti fayyadamuu hin dandeenye godhuudhaan mala. Atummaanoo ani siin shakka. Haadha sabboontu abditti na shakkuuf moosin. Hay. An zaalikaan abditti waa gootetti na Akkuma shakkitanii inni abar. dhalaa jala fiigaa dhala dhiyaachuu Yoo hin feetan dandeenye. kunoo haadha sabboontuu mana bultii jira fuudhee dhugee garaa kiyyatti garaa kiyyatti wayii waan argeefitti yaada dhugee isin argisiisa. Isin abdirratti na shakkitanii. Silleen An abdii waan godhe Namni yoo akkana na laaltan ilmi abdii garaa qabaachaa zaalikaan abdii laamshessitee siirii itti gootee dhamaastii jettanii yaaddani yaada sabboontuu. Ifii kiyyaaf maal ta'a duuba isa akkas godhee ifii kiyyaaf akkam ta'a? Dubartii meeqaatu laal ammaan sana barri tanummaan ilmaan waliin dhalan akkamiin irra deemee dhalaa biraa laallata jettee. Hoggaa dhufee intala haaree tana bira dhufe huma takka faayidaa hin qabu. Jaartii wajjin fayyadamuu hin danda'u. Yoo isii bira dhaqe nagaya qaba. Eh? Waa meeqa bar warmaa meeqa addunyaa kanarra jira. Akkasuma ta'ee haadha sabboontu isin akkamitti isin wallaa isinitti aaree yoon hedduu takka bakka tana isinitti aare. An dhugaa An kana natti akkamitti aare. abdirraa na shakkitan. An Yoo dhugaa feetan sin dhagaa dubbadha. yoo feetan bishaan kana sheekuma waan arge hin dalayne ka rabbii ifiitti amanee hayaata rabbii ifiitiif taa'ee qara'u bira dhaqeen. Yoo feetan dhugee ija teessan duratti dhugee isin argisiisa. Zaalika Kalaas ammaan tana ifii dhageessa. kiyyaa dhugee isin argisiisa. Sheeyni sheeyni dhugaadha. Ka rabbi ifii sodaatu. Eh? Warri dhugaa kan rabbi ifii sodaatu ni takkata sheeka jechuun. Sheeka yoo kana argate waan fedhe dalaguu jira. Dhageessa? An sheeka ammaan tanaa beekadhuu sheeyni yaanii numa jiralleedha ka dhugaa sanirra deemu. An sheeka dhugaadhaa hin jiru kun. Eh? Kun Ati sheekuma ammaan tana dhugaati kan maal dhugee sin argisiisa na shakkitanii an dhugee yoo garaa kiyya dhuge bishaanuma isaa fuudhe san yoo dhuge kalaas. hin Sheekuma bira yoo kennitaniif waliin dhayne maal qaba? Sheeka biraa nu fuudhe ganzabaa maallaqaa birriin tun maallaqa kana baase yoo kana obaaftanii kaatanii boodallee waliin itti deebine maal rakkoo qaba. An garaa kiyya dhugee sin argisa yoo ka abdii miitaa qorichi kun abdii miidhaa ittiin taate dhugee Eega ati isini kenne dhuydee bishaan san fuudhee. guyyaa lamaa fi akkana ati naga qabaateef jarrabdee Yaada abdiin sabboon. dhugus alalla beektaa silaa dawaan ka isaati siifii miti beektaa dawaan An isaa kaleeyyuu na dalaganii. shakkiteedhe bira dhuge quraana rabbiitiif zanzama qabaame osoo an argu jetiyyaan biratti naa qara isheetichi kokkee tiyyattuu gad dhugees argisiise garuu wanti jirutu isa beeksisee akkasin narra didee guyyaa kana guutuu nyaata hin nyaanne bishaan mana Sheetichi kanaa itti dhuge. qara'uu hin danda'u daasi kan miti ibiddatti yaamee Hin dhaqu kaa osoo dhaqee marra kan yaada sabboontu gurbatti Sobnee hin dhayne. geessina haa. Abbaa sobdanii geessitan abdii immoo abdii immoo geessaa isinirratti dhiisatama. Maallaqa fuudhee isin kenna geessaan garuu geessuu hin danda'u. Sobneetuma geessinee quraana irra kaa'e. Akkami sobdan kaa kunoo yoo ansiin deema kai jedhuun hin ka'uu naraama hin beeka akkam gootan. Anaa dhukkubsataan jaan kalaas. Abba anuu dhukkubsatu jira kai na geesse naa yoo feete si keessaa haa baatu naan jedhe. Amma Anaa ilmoo garaa qabdu sin dhiisaa haadha sabboontu. yaa zaalika ati ammaan tana Auzubillahi. osoo guyyaa rabbii keessa jirtu waanummaan ati balbala sheekaati dhala iddu maali iyyuu maal mago. Maal godha kana Sheekni ammaan tana sheeffuttaas malee sheeffuttaas maatii ishee albaasii dachii guute malee sheeni nagayaa kan dhugaasan dhugaasan laalu hin jiru. Ati quraana san qabatan Haadha dhugaasan. sabboontu laa isiisin akkamitti akka Imaamata inni hidhatu san imaamata seeti ati. Imaamataa miti imaamataa miti sheekan nama guutuu salaachisee nama guutuu ili haafizul quraana nama guutuutti itti amaneeti. Hay ka itti amanan rabbii kenna kunillee rabbii gaditti sheeka dhugaasan kaayaata rabbii qara'e ka akkanatti taa'ee qara'ee achi fagoo san isinirraa qara'ee isini kenna waan kenna harkaanuu nama tuqu sheeni kun. Rabbuma radhis waan Hay akkanaa keessa. akkami rabbi rabbi isaadha sabboontu namni keessan nadda wali abdiin fayyaa hin qabu abdii yaalii naan jechu jira isin yoo an qoricha hin fuudhaf nama na qarqaaree silaa ka is bira dhaabbadhaa hin obaafna naan jettan malee akkamitti waan akka deebii akkana naa Abdiin deebistan. dubartii jaalata malee jahan fayyaa guutuu qaba. Dubartii jaallatee yoo sana aare- akkamitti jiraadha bultii dhiitaa walaatti waliin deebinee nagaan Dubartii jiraachuu yoo fedhan. aare- Hiji hulaan tun banatti hin beeku. Hulaa tana bu'a osoo dubartii san eegu. Mees. Abdiin ka guyyaa meeqa makiinaa jalaa butanii bara osoo dhalaa dhalaa arabaa ta fuula banaa deemtan osoo inni kana eegu makiinaa jalaa akkana butanii bakka biraa buusanii. Abdiin qiyaaza dhalaa itti jaalatu. Isin haa fuudhattani haadha sabboontu tama. Abdiin haa fuudhuti. Dhiisi mana ishee kan deemin jettani. Mana sheekaa san dhiisi. Hiji yoo fuudhe silaafu kuyyuu bisni bakkuma irraa mayra deema jedhanii beektaa. Ajaa'iba Takka sanuu qabdanii geessuuf ni dhufa. Ni dhufa inni. Isinuyyuu keessuma jirtan waan mantala san qarqaartan na fakkaatan haadha Haa sabboontu haa takka jireenya kana ilaalan. kan dhadhamu dhiisime. Anaa garaa qabu akkamitti haa fuudhu jettan abdiin? Akkamitti haa fuudhu jettan? San dhiisus ta biraan dhiisu. Dhageessa. Kalaas ta bidhaa fuudhu si dhiisee. Hin ayyamaaf ta bidhaa haa fuudhu. Dhibee tana walumaa Eewwa. beeku wajjinaa miti. Abdii lubbuun jiru ka dhalaa dhiisu manaa bahuun dawwama dhalaa taasawaa abdiin dhalaa dhiisu hin jiru. Dhageessa. Eh? Hai namni makiinaa nyaachuu Isin geesse. waan akkana akkamiin nama gorsitan haadha sabboontu Ani hin guddaa gorsine. taatanii akkamitti Ani- deebii akkanaa namaa deebistan. An sin gorse. Garuu Na gorsu jirta dawaa- karaa badii na gorsu haa fuudhu dhiis mana sheekan dhaabatin mana waan mana siiriin dhaabanneen mana nama Sheekuma sheeka kana dhiisiyu. Sheekuma sheeka sheeni duuba waliin maaltu fayyisa? muka walitti laaqa zamzamaa fi kijiba zamzamamaa waliin laaqa miti yoo fedhe fincaan namaa waliin laaqa sheetichi. A'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim toobadhaa Dhiira meeqa ta fincaan birrii gali osoo fincaan Quraana rabbiiti toobadhaa akkas osoo hammaama seenee seenteen fincaan fincaan oowwaa akka nama aanan isaa elmutti elmi hoomacha qabu jaartii Duuba obaaf fincaan isaa dhugee fincaan sheetichaa dhugee duuba. Fincaan sheetichaati miti. Isaatu dawaan isaa akkas hisaba jaan. Fincaan osoo birrii fincaan birrii bulteensa ficcaani akka aannan goromsaa Isintu hoomachaa bakka akkasii dhaqe malee isintu Ooba. Rabbi bakka akkasii isin dhaabe malee bakka tana nama guddaa diqqati itti deemee qoricha irraa fudhatee ka ija namaa qabu ka harka namaa qabu irraa fayyadamu jira. Sheetichi Hayi. kun Shee Abdul Fattaahi moo ka jedhaniin sanii miti? Laa abbo haadha sabboo. Sanumaa miti ishee Edaa Abdul isin Fattaahi. warra laali siirii hidhee siirii xaxee siirii hiiku san bira nu ooltan. Achi ooltan edaa isin. Namichi kun kan hojii takka xiqqoo sanii miti. Kayyooti sheeticha Ayyaa, sheek ayyaa. arabaati arabaa yukun araba. Sun namichi namni qalaamsheessi. Araba kun haadha sabboontu araba. Araba. Harkaan akkana isin qabatu fagoo isin irraa taa'ee isin qoraa'ee isin tuttufe isin Suudaanii waa dalaguu beeka. Eddaan zaalika ati hojiin ati xaxuuf deemtu abdiin laamsheessiteetuma qoonqoo asitti afaan kaa'uufii deemta mana kana keessatti. Hay! Hay! Isi ana haadha sabboontu isin maa akka mee narraa hubadhaa bishaan kana dhugee. Kenneena shakkite jettee miti. Na shakkitanii maarraa sabboontu beeksistan akkana tokko na Ani shakkitan. waan magaalaa keessa jiran An garuu kanaan isin dheen akka obboleettii tiyyaa akka haadha tiyyaatti isin qabadhe malee waan isin amma naan jettan kan naan jettanii yaadu. Dhaggeeffadhu. Naan jettanii yaadu. Ani akkaan ani Haayis. nama meeqarratti argeeni dhaabbadhu waan akkanaa. Duraan irraa. zaalika dalagaa waan akkana hin dalagaan argitanii ani. An nama warra sheekaa jiru kan amanuu saniifin sin jee beekta. Bishaan Duuba san namni adda walii akkana tasaana godhu jira akkam godhan. Dhugi sunis warruma bakka sheekaa deemee gartee sheekaan nama dhamaasee fixeetu bakka sheekaa geessi. Rabbiin itti kadhadhu hin jani maali yoo du'aa itti godhi rabbiin itti kadhadhu. Itti kadhadhe dadhabne, itti kadhadhe, itti kadhadhe, Hin itti kadhadhe. dadhaban ta rabbiin ifatan namaaf dhufti. Garuu ammoo yoo Haga suutu suutu dhuftuun ni akkam deebiti. godhatu. Yoo baxraanummaaf tahellee silaa irraa hin dhaabbatu. Yoo immoo dhugumaan waan namitti godhe jiraate yaa rabbi irraa hiiki yoo atu jette rabbiin sifaaf godhe waan Kunoo dhalaa duuka galaa maal ittiin goone kaadha sabboontuu dhalaa duuka galaa kunoof jaalachiisanii jazbeessanii ana na arrabsaa naa lolaa eshii dhala sanuu duuka deeme achumatti na raafi an nagaa naga ilmee tanaan addaan bahu mana kana keessa jiraadha dheen narraallee hafee nafu dhalaa biraarraallee hafee hafee nafu akkam godhe isheen duuba. Ammaan tana bishaan kun bishaanumaan hin qabne bishaan zamzamaati xabiidha naan jettee miti. Eewwa. Ka'i silaa lubbuu tanteetirra namni du'anii lubbuu firra namarra aanaa jirti. Hin jiru. Ka'i dhugi. Sanirratti amanee waan fuudha. Wallaahi dhugeessin argise yoo Haalas. an bishaanuma kanaami kun bishaan quraana naqaran hin fuudhissin Yaa argisiisa. Rabbi nuti sirraa hin fuudha deemfiti. Kunoo kanaa mi'aadha sabboontu bishaan. Asalaala Garaa qabaa mi'aniin tun yoo zaalikaan siirii abditti gooti bakka sheeka bidhaa dhayxeta rabbiin kun kaalamaa kun na arga Zaalika bismillah. hinaaffaanillee waa hunda waan nan jeen. An dhagaa kunoo laal bismillah jedhee dhuge. Tawakkalta alallahi rabbiin kee wanta kana godhu quraana rabbiitii fi zanzame dhee sheeni naa kennee miijetiyyaan argee mi'an. Kunoo laala. Kanuma dhugeemi kanuma obaasa ishii. Isin biratti hin qayyaru hin qayyarre kanuma obaasa akkanuma galaani aayilaanditti raraati birciqoon hin galinaani aayilaanditti raraa kanuma obaasa kunoo mar gizee lama buuqii lama dhuge ilmoo garaa qabaa yoo dhabditti kawaa godhuuf taate rabbi na deebisa. Ayilaandii fidi. Rabbi natti haa deebisu ana. Ayilaandii fidi itti naqiiti. Eewwa. Kiisa keessa naa kaayi. Ayilaandii fidi itti naqi kiisa keessa kaayiti. Nakkanne dhageessa. Silaa akkana laalaan bishaanuma gaayi. Kanuma ayilaandii. A'uuzu billahi sabboontu. Wallaahi tu fayyaan qabdaadha sabboontu a'uuzu billahi min shayxaan rajii waan isinirraa toobatan qabdan. Garaa kiyya dhugee baran. Garaa kiyya dhugeedha sabboontu akkamitti akkana jettan. Qaamni guutuun akkana hollata. Kanaafuu ka aayilaanditti naqamee jiraayu irraa qice malee kun ka aayilaanditti naqamee jira sanumaan akka deemaniini. Dhageessa. Kabiraati jirettee si haa jetta. Laa sabboontu kunoo irraa qicee isa obaasa jedhee akkana kaayee aayilaandii qara'ee naa kenne sheeticha aayilaandii qara'ee aayilaandii naqee naa kenne aayilaandii walakka jira. Beeke Kama aayilaandii sanii deema. Beeke kan akkanumatti hin qabadha aayilaandii duwwaa fiti. Ka aayilaandii An kana malee hin fuudhu kabiraa. akkam. Katirraa dhuyda kan. Deemfiti. A'uuzu billahi sabboontu sanii miti bara. An kana aayilaandii fidi aayilaandii maan hin fuudha siin jabaan akka akka duuba. Kaashi. Hayya. Ka ka kama duwwaatti naqa a'uuzu billahi. Ibni nagaa. Kana nama shakkuun maala sabboontu garuu amala akkanaa ruumsi. Nabsa gadaadhaa barra waan hin taane nama obaasu. Kanatti naqi.